Abbooy Sibaat, wamaa adraaka maa Abbooy Sibaat, yaa Allah. Gabaabumatti biitummaan Itoophiyaa ja'amtu tuni Abbooy Sibaati jechuu dandeessa duba. Abbooy Sibaati jechuu dandeessa, nama duba gartee biyya Itoophiyaa tana bakka fedheen seenee bakka fedheen bahu, abbaa fedhe shuumee abbaa fedhe shaaruu danda'u, abbaa fedhe ajjeesee abbaa fedhe godhuu danda'u, abbaa fedhe akka meeqatti qixaaxe duba garte. Abbooy Sibaat jechuun Itoophiyaa jechuudha du. Namticha kana huccuma inni uffatee itti qabame laala. Sifuma inni itti qabame laala. Yaa Ilaahi, akkaatummaan isaa namtichi kuni rakkoo keessa jiraachuusaa, cinqii keessa jiraachuusaa, hiraar keessa jiraachuusaa si garsiisa. Namticha hayyoota meeqa biyyaa baase, ulamaa meeqa ajjeeyse, beekaa meeqa fixe, qabaataa Oromoo meeqa barbadeesse, lafarraa fixe duba gartee. Diktaatarummaa isaa maal jee akkaan si himu, akkam jee akkaan dubbadhu hin beeku duba gartee. Namticha san sifuma inni itti qabame laali wallaahi. Maali fokkinni akkana? Huccuma xurii inni uffatee deemu arkite obboleesso. Injiree meeqa ofirratti ajjeese Allahu a'lam. Kuni duba gartee gabaabumatti tilmaamuun nama dhibu, maal waarraa tilmaamani, kuni gocha nama zallamuuti kaa'inan man kaan. Ani lastu siyaasiyyan, an siyaasaa dubbachuu kiyyaa miti. Siyaasaallee deeggaruu kiyyaa miti. Abaluu fi abalu jechuu kiyyaa miti. Ammoo abbaan fedhe waan biraa bira kutee, qaallichi kun wallaahi diin keenya keessatti nu fattane dub. Qaallichi Sibahaat, Abbooy Sibaat jedhaniin kun dub. Qaallichi Abbooy Sibaat jedhaniin kun wallaahi diin keenya keessatti nu fattane. Silaa gootoonni akka Ahmaddiin Jabalfaan jiraachuu baatanii, qaata duba gartee irra hedduun namaa aqiidaasaa jijjiire. Isa namni ahbaashii nutti fidee fudhadhaa jee tokko isa mataa isaaniitii beeki. Ru'uusu zaalimiin, mataa warra zaalimtootaa, ka bakka deemuu sharrii meeqa hidhu duba gartee. Bakka meequ bakka deemuu duba gartee shiru maxaxu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti duba gartee nu garsiise sifaa isaa kanaan. Waan fakkaatu arkitanii? Fokkina isaa arkitanii waan fakkaatu? An hangaan shakku takkaan ga'e bar, saboo dhugumaan Abbooy Sibaati moo Photoshoppiidhaan jedhe. Man dhanna, eenyutu yaade Abbooy Sibaat akkanatti qabama? Abbooy Sibaat akkanatti salphataa eenyutu yaade? Walaakin ammoo nama ballama Rabbii dhugoomseef kuni waa takka keessa duba gartee waan nama ibsaan qabu. Inna Allaha la yumli lizzaalimi hattaa idhaa akhadhahu lam yuflithu. Rabbiin nama zallamuuf qaba qabaaf, ammoo takkitti isa qabe harkaan baafatu. Bakkaa isa qaban harkitanii, goda namni ilmi namaa dhiisi bineensilleen keessatti jiraachuu sodaatu duba garte. Goda ilmi namaa keessatti ni jiraataa ja'amee hin yaadamne keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa baas. Wallaahi kuni jechuma Nabi Muhammad dhugoomse laalime. Rabbiin zaalimaaf qaba qabaaf, nabiyyi keenya jee alayhi salaatu wassalaam. Hattaa idhaa akhadahu, wayta isa qabe, lam yuflitu, harkaan baafatu. Goda inni seene argite, wallaahi goda saniimi, goda sanirra hamaa osoo seene, osoo torban dachii jalatti kan dhokote taate, Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala gurra isa qabeeti isa baasa. Si galee moo akkam? Barnoota fudhadhu yaa akhi. Barnoota fudhadhu yaa akhi. Dammaqi yaa akhi. Yaa namticha nama zallamu. Yaa namticha nama miidhu. Wayita nama zallamuu jedhu namni namaa nama ajjeesuu qofasa. Zulmiin nama ajjeesuu qofaanii miti. Zulmiin maqaa namaa balleessuun zulmii. Olola namarratti oofuun zulmii. Waan abbichi hin qabne namarra kaayuun zulmii. Gosa zulmii hedduutu jira duba gartee. Gosa zulmii hedduutu jira. Hunda waluma keessatti qabiiti. Dammarii dammaqidu. Asirratti haa gorfamnuu, warreen diinaa isaa lakkisee siyaasaa jala kutetu. Warreen duba gartee diinaa Rabbii lakkisee siyaasaa jala kute, haadhihi hiya siyaasa. Tana Rabbi nu beeksisee nuti harka irraa kaafanne duraanu. Nahnu laa na'rifu walaa Dr. Abiyyi fi Juwaarii fi hundan beeynu, kulluhum siyaasiyyuun duba. Nuti ilma namaatiif ilaalcha bareedaa qabna, hundi siyaasa irratti wal dhabe. Nuti ammoo kana keessatti guruppiin qabannu jennee dinne duba. Nuti kana keessatti paartiin qabannu jennee dinne. Nuti kana keessatti abalu deeggarree abalu maarreen goonu jennee qaban. Nuti kana keessatti wanni amma dhufaa jiru kuni islaamummaa miidhu jira. Wanni amma deemaa jiru kuni ummata islaamaa adda baasu jira. Wanni amma deemaa jiru kuni ummata islaamaa, obboleeyyan islaamaa ka Rabbi qur'aana keessa dubbate innamal mu'minuuna ikhwa osoo jedhu, mu'mintoonni warri dhugaan Rabbitti amanan obboleeyyanii osoo jedhuuti, annaasu ifturiquu, adda bahe ilmi namaa, namni islaamaa, min ajli siyaasati. Natiijaan isii tana taatee argamte du. Natiijaan isii tana taatee argamte. Wallaahi ani deeggarsa mootummaatillee hin qabu, ani illee nam takka hin deeggaru an. Si galee, namuu business isaa uffata. Yuhimmunii, wanni na yaachisu, yuhimmunii, wanni na yaachisu, wanni na dhukkubsu, wanni ciisa na dhorku, wallaahi diin islaam. Wanni duba gartee ciisa na dhorke obboleessa kiyya ka islaamaa ka siyaasaa jechaa na jibbetu. Wallaahi ani ilaalcha bareedaan qabaaf abba fedhellee ta'u, wallaahi nama siyaasaa jechaa na jibbe mara ani rabbii jechaan jaaladha, ragaa naa ba'a. Rabbiillee ragaadha. Wallaahi, because dilii inni haa baadhatu malee ani hin baadhadhu an. Dilii ka siyaasaa jechaa na jibbe, ka siyaasaa jechaa olola narratti ofe haa baadhatu malee ani duba gartee hin furadhu, hin baadhadhu, rabbiin ragaa. Because nabii rabbiitu jee, alayhi salaatu wassalaam, maal je'e? Awsaqu ura iimaan, cimtuu iimaanarraahi, mataa iimaanaatirraahi. Hadiisa biraa keessatti duba gartee iimaana akkaan jabaatirraahi maal? Rabbiif jechaa jaalatanii rabbiif jechaa jibbuun, rabbiif jechaa kannatanii rabbiif jechaa dhorkachuun, kuni sharxii nabiyin keenya alayhi salaatu wassalaam lafa nuuf kaa'e duba garte. Kana bu'aan siyaasaa, kana tirfiin siyaasaa. Wallaahi siyaasaan kabajaa meeqa namarraa fuute, beekaa meeqa wallaalaa gootetu, nama kabajaa meequ qabu meeqa salphiste, nama nuti dhugaa dubbata beenu meeqa kijibaa goote siyaasaan. Laabudda an takzib, siyaasaan hiya siyaasa jechuun kijiba mataan isiitu duba garte. Tarku siyaasati mina siyaasa jaan ulamaan teenya duba garte. Haadhihi natiijatu siyaasa, bu'aan siyaasaadhaatan. Haa dammeynu, diin keenya haa jabeeffannu, aboo rabbii keenya haa qabannu, islaamummaaf haa hojjennu, boo obbolummaa teenya haa cimsinu, tokkummaa keenya haa jabeessinu, waan rabbi biratti yoo hojjennellee itti galata arkannu haa daleynu. Obboleen kiyya kan islaama, wallaahi namtichi Sibaat Naggaa jaamu kun bisababihi wa bisababi jamaacatihi, sababa isaatiin, sababa guruppii isaatiin duba gartee juuntaa jettanii immoo, allahu aalam, ani waan irraa beeku hin qabu, islaamni Aksum keessatti yoo du'e bakka itti awwaalamu hin qabu. Islaamni Aksum keessatti masjida jaarrachuu hin danda'u. Islaamni Aksum keessatti duba gartee tarkaanfii takkaachisiquu hin danda'u. Mataan eenyu? Hatticha, zaalimtichaaf namticha fokkotaa rabbi salphise kana duba gartee hamma qabame kan. Umrii tanaan ama 80 gahee rifeensa isaa keessaa mee gurraacha tokko baas. Rifeensi akka jirutti arraawee jira duba gartee rabbi isa salphise kan. Kuni khuzlaanun fi dunyaa. Xiqqeenya duniyaa keessaati. Ani gaata rabbiin beeku, ammoo ganaa ta akhiraa duba gartee tana daran hamtuudha. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya kan islaamaa, yaa isaannan duba gartee shahaadaa waliin nu hiite, yaa namticha akka kiyyaa laa ilaaha illallah muhammadu rasuulillah jedhu, yaa namticha akka kiyyaatitti duba gartee qiblaanii teenya ka'baa jettee amantu, yaa namticha akka kiyyaatitti qur'aanni keenya kalaama rabbiiti jettee amantu, yaa namticha akka kiyyaatitti diinni keenya islaamummaadhaa diin waliin qabnaa jettee amantu, aboo rabbii jechaa haa wal qabannu, rabbii jechaa waliin dhaabbannee diinaa haa kaddamnu. Yaa obboleessoo, tirfiin siyaasaa tana, haa gorfamnu. Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun, akkana jedha bar rabbiin jee bar. Inna fi dhaalika, zaalimtoota irraa dubbatee, aboo zaalimtoota jajjaboo, warreen akkaan humna qabu, warreen ganda meeqa jaarratee jiru, warreen aangoo meeqa qabu, meeqa salphisne, meeqa cabsine, meeqa dhukkee goone, meeqa daaraa goonee ja'a bar. Itti aanseeti rabbiin inna fi dhaalika la dhikraa, san keessa gorsaa jira ji, liman kaana lahu qalbun, nama ija keessaa qabuuf, nama ija keessaa qabuuf. Rabbi ija keessaa nu haa kennu. Rabbi ija keessaa nu haa kennu. Haa gorfamnu, barnoota irraa haa fudhannu, hojjennu, diin keenyaaf haa hojjennu, waan galatatti arkannu wallaahi. Hojjedhu, diin keetii hojjedhu. Diin keetii dalagi. Masjiida keetii dhaabbadhu. Rakkataa keetii dhaabbadhu. Zaalimamaa cinaa dhaabbadhu. Waan yoo hojjette Rabbi sirraa jaalatu hojjedhu. Dhugaa dubbadhu. Ammoo siyaasaa irraa fagaadhu. Maaliif? Osoo ati hin feene kijibaa si gooti siyaasaan. Wallaahi laziim. Kijibaa si gootiiti. Amantii si dhorkiteeti nama bira si salphisti du. Kanaafuu duba gartee Rabbi nu haa waffaqu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Islaama biyya teenyaatiifuu haa dirmatu, khaassatan Islaama Aksum jiru saniif tokko. Islaama Aksum jiru saniif Rabbiin kiyya haa dirmatu, inshaa Allah. Mootummaa amma jiru kanarraa duba gartee ni kajeella, takkaa ni arkina, arkuuf jiraan nagaa. Yoo duba gartee nama dhugaan deemu taate, yoo nama dhugaan deemu taate, Islaamni Aksum masjida jaarrachuu qaba. Islaamni Aksum keessa qabriin isaa kannamuufii qabdi. Biiti Itoophiyaa bijaansan biyya sabaa sablammii hundaati. Amantiin hundinuu achi keessatti haqa isii eeggattee, duba gartee mirgi amantii hundaa ija takkaan wal qixaan laalamuu qaba. Kuni abdii keenya, insha Allah arkuudhaaf jiraanna yoon haqa qunname Allaha irraahi, dogongor nafsiyaatiif shayxaana irraahi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.